بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لمن سلامته خجرجار سلامة دينته، مجيد قدقا لقدول خدرتي دبلوماتي كتاب وقومي كتاب هارون سنيد قدقا بيتي ودت جار وديمني مجيد سنيد فركن وديرات دا فركن وبلي سادا وبرقارا دا لأني دقبا ودي لقدر عن بيخ ونبي خاوي isulumma warra ala jirtan sun jabaadhaadha. Akkam asginni kun nu jaaram harka hedduudhaan wali buusaadha. Nu ergaadha waan magida sun haaroomsine magida guddaa karaa keessalleedha. Magaalaan cutitti sagaddi karaa makiinaa jala baha karaa kadeemu itti bu'eech salaata sunis ni dhaammanna nu jabaadha waan sun nu godha rabbis naa gargaara. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Amma maskiinni keenya kun yeroon inni jaarame bara 30 fi torba gaara dheeraatu gubbaa gabbuufnee waan laga jaarreef jecha qorqorroon irra deebifne moggaan tan gaafaa Hayile Sillaasee ijaaramte fa'a. Kanaaf waan u'urattee afataa fi kana faa nurraa balleeyse. Ammaas jaarmeen isaa waan yeroo wantiitti hin jaarreef hanga mitira sadii takka wantiirraa kararraa maqee waan jiruuf jecha ilbarra kanaaf. Maskiinni kun waan dhagaan jaarreef jecha ammaas waan gabaabbatee namninis guddachaa waan deemuuf nuxiqqaatee oowwaa fi kanaan roobaan hojiin ganniti guudhuftu meeshaa nu duraa balleessu jecha. Kaaneetuma akkuma rabbiin gargaaraa jennee ofirraa diineegaa obboleeyyan keenyaas haa ta'uu obboleeyyan keenyaa ta'uu kan akka ala jiruutiif kun cuftilleen akka nu gargaaru waan kana wanni isinirraa barbaadnu nu bira dhaabbattanii. Nuti irraan tana akka biyya tanaatti akka isinilleen oduutti quba qabdan harka qaqalleeyyiidha namni asii kun. Kanaaf mana rabbii kana ol qabnee ramadaana kana akka roobaa fi aduu keessatti hin salaanne akka nu gootanii isinirraa barbaanne. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Dhugaadha jara keenya obboleeyyan keenya kana duraa isaa irraa irra hin hafne rakkoon masjiida keenya kana fudhachuu dadhabne afanni hundi gizee roobni roobe guyyuu walitti tortoreeti masjiidni. Jallatee jira asii afaaninis guyyuu ganna cufa akkana dhaabbannee irra ayina lubbuun dhuftee afatuma kanaa hara geessinu wallaallee afata guutaka olii yaala guutaka gatii yaala masgiidaan keessa nutiis jammaan salaata hidhate faa yoo roobe akkumatti salaatu wallaala jammaan sanuu kanaafuu gaa namni islaamate gartee waan akkanaa rakkoota lagaa akka nu gargaartan jenneeti abduma gaa islaamaatiin diin jechuun masgiida kana kanaafuu akka nu gargaartan isin beeksifannaa jenneeti. Kanaaf akkasitti itti seenee diinee jechuudha. Waan kana ta'eef masgiinni kun rakkoo gurguddoo nurra fidee jira. Nuti harka qalleeyyiidhaa waan takkallee gartee waan ni sossoonee walitti goonee nu hin qabne. Waan nuti walii qaqqabannee waan darre walii gumaanfanne goonee nuti gooma darree takka. Masgiida kanaa hin jaartu. Waan nuti walii qaban waan magaalaa baadiyyaa magaalarraa meeshaa binnee finnee nuun hin geessu. Akkuma itti gartee dalaynuu waan bahinu gartee gaa jireenyi keenya mataa keenyaa uf dadhabnee jireenyaaf uwe. Kanaafuu nu gargaaraa jenna asirratti ulaa shantammoo kana dhigeenya gandilleen immoo waan kana jaarachuu hin dandeenyu. Kanaafuu akka nu gargaartanii isiniin jenna gabaabaadhaa si qilbaan isaatiis jalloodha. Kalaas nuti akkuma jiraachuu jira keessuma seennee jiraachuu jirra jechuudha. Akkanaan ja'a. Wanni kun egaa waan rabbiiti harree yoo rabbiin jee. Mana rabbiitti wanni kun fakkana diinee yeroo biyya irraa sana itti dhiibbiru kuni namni islaama ta'e dhufti bakka jirutti akka nu gargaaru manni rabbi abbaan dhabu jenneeti hanga nu ijaaramu maxxaliyaa dhaabbannee keessatti illee talaallu qorra illee dur ijaaratanii masjiida ja'aniiti hanga itti fayyadaman itti fayyadamanii achi booda waan ijaaratan akka ijaaratan booda bakka ijaaratanii deebi har'a akkasitti illee dirre salaataati illee ijaaranu jenneeti abbaa dhimmuu fi bartee gaa rakkoo fi namniis. Guyyaa akka jimmataa fa'aa inni maa ala fa'aa talaannaa uummatiin guutamee ganamaa fuudhu humna dirree keessatti sunirraa akkasitti gaa manni kun mana rabbiiti islaamii tokko gartee nu gargaaraa jennee abdii islaamaatiin diinee lafaan geenye miifuu gartee akka bakka jirutti islaamii qofti nu gargaaru araddaa laga dool ja'aniin baadiyyaa dhabiitu kan nu gargaartan jenna. Alhamdulillah wa salaatu salaam ala rasuulillah sallallahu alayhi wa sallam sababaan masgiida keenya kana itti diine. Masgiinni kun araddaa laga dool baadiyyaa dirree dhawaa jalata jirtu innis masgiinninis masgiida yeroo jalqabaatiif
haji wadai gara dera haji amurati gadda beero garagali mangistu ay lamarom safarajan gara dera bije debicha bije bishan injirera jarme asa gutu digani baka hawasa ganda itigal chanirati kidani gaddaban yero gaddaban kunis yero hawasa safarajedani nan neisansani mazgini u yero sangabaren wan mandisan yo ha dizaina qopayen bura sahin tolchini fjecha yoni fi dingatatti namni haisanjire romni hoggarobe afatasa akuma jiru bishan kaisa debiato yero jaransan wan yero jergera manavi wan addadda jarani qopawani injare olo isati fi kunis baye gababada hanga yero heddu watatin ganda jijiru daf shahala gote malaq ol gugurte qorqoro bitte irra jijirte o hanga tokko mututille jijiru dadabdu qorqoro san gehato dabde bishan dorku dadabde hala hama khay samazgin hon ila amma ture ammas bohe darbisa haffacate mazgidaga nite aradda lagadoltun harka qalleyi yero jalqabati hajodai han alamni behotu nu wadabe harka qalleyi da somana lama walid amneti lallamne malaq walid burre hatta wannu tole burre zanillen qorqorro bichalle gehanu tawudabde akka qoda fudattan isininja assalamu alaikum warahmatullahi.